والميثاق. والميثاق ميثاقني. الذي أخذه الله أي تعالى. المؤكد باليمين، أي المؤكد باليمين، ميثاق بزيني بجان غرتي خخودان جبيفما رازن بايلمني خخودان جبيفما زن الذي أخذه الله تعالى خربين ألته فودسن. من آدم. من بني آدم، من آدم، آدم الرا خربين فودسن، هرتي إسار را خربين فودسن. حق. Haqa jechuudha, haqa jennee itti amanuudha. Miisaaqa tokko duyda aadamirratti aadamirraa ilmaan isaarraayis fuudhe jennee kanaas aqiidaa godhachuudha, kanaas itti amannaa jechuu. الميثاق. Almiisa amma matniidha, sharii seen amma almiisaaqu miisaaqni. أي العهد. Ni fassare baay'ilamni. قال تعالى: الميثاق أي العهد، الميثاق ميثاق jechuun san أي العهد، ahdiidha maqaa tafsiira. قال تعالى: وإذا أخذ ربك. أخذ ربك. Qabsiisuu rabbiin qabsiise sammee dubbadhu. من بني آدم. Fuudhuu rabbiin gartee fuudhuu rabbii san gartee mee odeeysi. وإذ أخذ ربك, fuudhuu rabbii keetii san mee odeeysi, من بني آدم, ilmaan aadamirraa ka fuudhe. من ظهورهم. Duyda isaanii irraa ka fuudhe. ذريتهم. Hormaata isaanii. وأشهدهم. Ka isaan ragaa godhe. على أنفسهم. على أنفسهم, lubbuu isaanii irratti. ألست بربكم؟ Aboo an macbuuda keeysan hin taane, macbuuda jechu birabbiin asii kuni macbuuda keeysan hin taane yaa. قالوا. Qaaluu ni ja'an. بلى شهدنا. Balaa taate yaa rabbi, شهدنا, ragaa baane, ati macbuuda keenya ta'uu ragaa baane yaa. أن تقولوا. Maalifiifi gartee kana goone jennaan أن تقولوا akkan jenneefi yaa. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa keeysatti akkan jenneefi. إنا كنا. إنا كنا, nuti ni taane, عن هذا, toohiida kanarraa, غافلين, dagatoodha, nuti toohiida kanarraa dagatoodha akka isin hin jenneefi akkanatti gartee aadii isinirraa fuunee fixraadha jechuu. Toohiinni amma kun duyda aadamirratti gamas aalama kana guutuu إلى يوم القيامة ichitti duyduma aadam gubbatti ruuhii teenyarraa toohiida fuudhe jechuudha. Ayyee. يخبر سبحانه. Rabbiin hoggaa akkana jiru odeeysaa jira, سبحانه gartee qulqullaawee. أنه. استخرج. استخرج. Ni baasee. ذرية بني آدم. Ilmaan aadam hortee gartee ilmaan aadam kana من أصلابهم, duyda isaanii irraa. شاهدين. Haala ragaa bahoo ta'aniin lubbuu isaanii irratti. أن الله. Maali ragaa bahan jennaan أن الله ربهم, أن الله allahaan. ربهم. Rabbii isaaniiti. ومليكهم. ومليكهم, maliika isaaniiti. وأنه. وأنه ورتم وأنه لا إله إلا هو، وأنه شأني لا إله, معبودني هنجر، لا إله حق, معبودني حقا هنجر، إلا هو, إسا ملي. وقد علمه الله إيه. تعالى. أن الله ربهم, ربي isaaniiti, ومليكهم كان رقابها، وأنه لا إله إلا هو أيه. وقد علمه الله تعالى. وقد علم الله تعالى، 43 أما وقد علم الله تعالى, ربي قلته بيخه. فيما لم يزل. دريه بيخه لا عدد من يدخل الجنة, لكويس ور جنة سينو دريه بيخه، هنا عقيدة قدن، وعدد من يدخل النار, لكويس أماس ور يبد سينو دريه بيخه. جملة واحدة. Bakka takkatti beeke. فلا يزاد. Hin ida'amuu في ذلك العدد, lakkoysa lachuu, lakkoysa san keeysatti hin ida'amuu yaa. ولا ينقص منه. ولا ينقص منه, isarraa isin irratu, ولا ينقص منه, isarraa isin irrifamuu je. قال الله تعالى: Ayye. إن الله بكل شيء إن الله allahan بكل شيء, humayyuutu, عليم, beekaadha yaa, allahan humayyuutu gartee beekaadha. والله تعالى Ayye. موصوف بأنه بكل شيء عليم. فالله تعالى, ربين قلته, موصوف, ibsamaadha, بأنه, inni, بكل شيء عليم, waa hunda beekaadhaan ibsamaadha yaa. أزلا Durii وأبدا. fi ganaas, durii fi ganaadhaas, لم يتقدم, hin dabarre, علمه, waa beekuusaa dura. بالأشياء. علمه لم يتقدم. Lam yataqaddam hin dabarre cilmuhu bilashiyaa'i waa beekuun isaa waa cilmuhu bilashiyaa'i waa beekuu isaa dura hin dabarre lam yataqaddam cilmuhu bilashiyaa'i waa beekuu isaa dura hin dabarre jahaalatun jahaalaan hin dabarre lam yataqaddam hin dabarre jahaalatun faa'ila lam yataqaddami akkas gootan lam yataqaddam hin dabarre jahaalatun gartee wallaalli hin dabarre cilmahu bil ashiyaa'i waa beekuu isaa dura wallaalli dura hin dabarre rabbii waa beekuu dura wallaalli dura hin dabarre akkana akkanatti immoo walitti qabamuu keenya kana ni beeka wallaallee dura hin dabarre waa hunda beekuu isaa dura wallaallee dura hin dabarre kanumaa biyaanii ifaan kanuma dhiyoo tana dabarsine sana. Faa'ila ta'e jechuudha. وما كان ربك نسيا وما كان ربك ربين كين تاني نسيا إرام فتان تاني وكذلك خبر مقدم وأفعالهم كذلك دلقان إسانيتيس أكسمايا وأفعالهم دلقان قبروتنيتيس وان قبروتن دلقان ربين أكما خدبري خنا يجو وأفعالهم دلقان قبروتنيتيس كذلك كائنة كذلك أكسما تاتودا فيما علم منهم وان إسان الرابيخ خيست أن يفعلوه تدلقوا تان وكل ميسر وكل كل ilma namaatu muyassarun laaffifamaadha limaa khuliqa lahu waan uumameefiif laaffifamaadha. والأعمال Wal a'maalu dalagaan kan ilaalamu بالأخواتهم waanuma gartee irratti du'an ila dalagaan kan ilaalamu waanuma irratti du'aniya. والسعيد Wasaciidu milkaawaa namaa jechuun من سعد man sacida nama milkaawe biqadaa illaahi ta'aalaa firdii rabbiitiin nama milkaawe abaluun milkaawaadha ka rabbiin azalitti rabbiin qabuufsaniya. والشقي Washaqiyyu hongawaa namaa jechuun من شقي man shaqiya nama hongawe بقضاء الله qadaa rabbii firdii rabbiitiin nama hongaweya. قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni jee اعملوا i'maluu aboo dalaga فكل silattuu kulliin namaa laaffifamaadha limaa khuliqa lahu waan uumameefiif laaffifamaadha. Waanuma ati uumamteef waanuma rabbiin ni taata siin jee sanumaas si laaffifamaadha. Aalima ni taataa loo ilmaafuus irra jiraannaan qaraatiin dadhabdu jechuudha. Rabbi isin haa godhu. آمين. وقال أيضا Ayya inna rajula إن الرجل inna rajula rajulli يعمل la yacmalu ni dalagaa بأمر أهل الجنة dalagaa warra jannataa فيما يبدو fiimaa yabduu linnaasi للناس waan namaa mul'atu keeysatti dalagaa warra jannataa ni salaatani soomana. وهو Wahuwa khani inni warra ibiddaarraa ta'e khani inni warra ibiddaarraa ta'e. وإن الرجل وإن الرجل شخص dhiira tahuu dhalaa tahuu la yacmalu ni dalaga عملا amala ahli nnaari dalagaa warra ibiddaa فيما يبدو الناس waan biyyaa mul'atu keeysatti وهو من أهل khani الجنة inni warra jannataarraa ta'e kaboodaa kuni naadiri jaanii kaboodaa kuni naadirii jechuu amma naadir jechuun gaa gaalibitti kami waanuma zaahiraa kana ragaa baana jechuu gaalibitti nama salaatu nama soomanu ka qara'u ka diin kana naanneessu warruma jannataatiidha gaalibitti akka beekamu naadiriin namni tokko tokko kanuma dalagaa warra jannataa dalaguu gara ibiddaa deema kaatimaa faa rabbi balleeyse kanuma dalagaa warra ibiddaa dalaguu gara jannataa deema kaatimaa rabbi tolche naadiri jaaniin kun gaalibitti jaaniin gaayee hadiisni i'maluu fakullu muyassaru limaa khuliqa lahu gaalibitti kana nama tokko gartee ka qaraatii naanneessu aalima tahaa kanuma irraa mul'ata nama tokko ka qaraatii akkasumatti kanuma qaraatii akkasi jabeeysee oofu aalima ta'uu dhabuunis naadiri gaalibni noo eega akkasi qaraatii fardeeyse numa taha jechuudha akkas jechuu keeyse. Hanga dalagan dhabu hanga dalagan dhabu sossoosime. وأصل القدر Xinxiin qadaraa xinxi qabaame xinxi asliin kun akkasiimi xinxiin qadaraa sirrullaahi ta'aalaa hiccitii rabbiitii bar في خلقه uumaa isaa keessatti kan ta'e amma waan guyyaa irraa nutti dalagu maaltu beeka hiccitii isaati. Fitti haadhinaa jee Aliyyi ibn Abi Xaalib. Qadarri sirrii Rabbiiti fitti haadhinaadha. لم يطلع. Qadara kanarratti mul'anne, alaa zaalika, qadara kanarratti mul'anne malakun muqarrabun, malaayikaan Rabbi dhiyaatuun beeku bara. ولا نبي مرسل. Nabiyyiin ergamaanis qadara irratti mul'anne. وتعمق. Watta'ammuqu, dubbii jajjabeessuun. والنذر. Itti iflaaluun. في ذلك. Qadara kana keessatti itti iflaaluun. ذريعة الكذلان. Xiqqeenya nama geessa jedhe. وسلم. Xiqqeenya si geessa laa, waan kana baruu hin qabu jettee keessumaa qadara itti iflaaluun xiqqeenya si geessa, ni xiqqaattaa'u. Wasullamul hirmaani, hongummaatti nama kannaa bar, hongummaa hongummatti si kanna, ni hongoyta. ودرجة الطغيان. Martabaa jallinaati bar, qadara niin bara, amma waan eegaa waan silaa fuula dura keenya jiru kana niin baraa ittiif laaluun bakka darajaa jallinaati yaa. فالحذر. Akka gaariitti baqadha, kullal hazari. كل الحذر. Guutuu baqatinsaa akka gaariitti baqadhaadhaa yaa, min zaalika, ittiif laaluu kanarraa. نذرا. Nazaran, laalchaanis. وفكرا. Fikraanis. ووسوسا. Waswaasaanis bakka ittiif hin laalin, dhiiroo ani sheekaniin ta'a maarreedha, usiinuma dalageeti. فإن الله تعالى Waanii fi Rabbiin xawaa mareef jecha. علم القدر. Ilmii qadaraa kana waani mareef jecha, an anaamihi, haddii isaarraa jechu, haddii isaa namni beeku hin jiru, wanahaahum an maraamihi, isa qasaduurraa ni dhoorke. كما قال baruudhaa تعالى usitti kamaa qaala ta'aalaa في كتابه. Laa yus'alu ammaa yaf'alu, waan ifii dalagurraan gaafatamu, wahum yus'aluuna, khalqiin ni gaafatamaa jechu. فمن سأل. Kunoo namni gaafate بما فعل. Waan akkanaa maaliif dalage Rabbiin kajee. فقد رد. Faqad radda, maniin kun deebise. حكم الكتاب. Hukmii quraanaa deebise. ومن رد. Waman radda, ammoo namni deebise. حكم الكتاب. Hukmii kitaabaa namni deebise. كان من الكافرين. Kaafirarraahii kun ochi bahe. أصل القدر. Aslul qadari, asliin qadaraa mubtadaadha. سر الله تعالى. Sirrii Rabbii ol ta'eeti. في خلقه. Uumaa isaa keessatti kan ta'e. وهو كونه. Wahuwa, qadara jechuun maali, tahuu Rabbiiti. أوجد. Ka argamsiise wayii argamsiise, waanuma hin jirre tana ammuma argamsiise, kunoo ni dhalachiisaami haya. وأبقر. Wa afna. وأفنى. Ka dhabamsiise tahuu Rabbiiti. Waanuma jirtu tana dirgim godhee dhabamsiisa, ammuma namuma jiru amma ajjeesa haya. وأفقر. Wa afqara, garii gartee ka miskiina godhe ta'uudha, Rabbiin miskiina godha, namuma duraan qabeenya qabu kana qabeenya isaa musiibuma takkaan zeeroo godha. Wa agna, arrumas si duroomsa, wauma si ajajee. وأمات. Ni jeesa. وأحيا. Ni jiraachisa. وأدل. Ni jallisa. وهدى. Ni qaceelcha. قال علي. قال علي رضي الله عنه: القدر سر الله فلا تكشفه. Irraa banuun barbaadin, qadarris hiccitii Rabbiiti, fitti banuun barbaadin jedhe, kanumatti itti lakkista jechuudha. إنا كل شيء خلقناه. Nuti waa hundaa'uu ni uumne, biqadariin, qaaxaroodhaan ni uumne. وقال تعالى: وخلق كل شيء فقدره تقديرا، likkii godhuu likkii godhe jedhe. فهذا jette.